Halo. Hello, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirtan, nagumaa fayyaa? Fayya, nagaha, akkam? Jirtani abbaa gunjaa, naguma keessanii? Naga, galata Rabbii. Ah. Homaa hin jenne, eenyu? Ana mucaa warra abbaa Mahammadi. Ee, mucaa kiyya sii? Ee, ana. Akkam saruu kiyya? Nagaartani? Fayya, fayya. Maarree, naga bilbiltee? Ee, nagama bilbile. Ah. Abjuu wayii argee nama gaafadhee jennaan akka naannoo keenyaatti namni abjuu hiiku abbaa gunjaati. Abbaa gunjaa gaafadhuu naan jedhan, abjuulleen homa keessaniiyyu. Ee, waan gaarii, abjuu nama guddaa himanii. Maal inni ree, maal inni mee? Abjuulleen cinaan homa keessanii. Eda turee rafee yoo akkas hirriba keessa haga sa'aatii 2-3 akkas yoo turu abjuu wayii argee akka waan fuudhuuti. Ee, waan gaarii, waan misha. Yoo fuudhu amma eenyuun fuudha yoo jettan, jaartii teessan ka fuudhu arge waan irraa wallaale. Fuudhani ati si haa fuudhu balaani qoshaashaa baadage, maali ijoolleen nama saalfanne, ijoolleen akkanaa wanbadee maali, hagaa hin jiru waan.